Namni ni jira asirraa. Ani yeroo duraati laayivii akkatti bohuun. So asirratti nama kudhanii jira jaa. Akkam ooltan fayyaa jajjabaattanii ijoollee Oromoo. Baga nagayaan dhuftanii. Maal jaan hogguu laayivii ba'an seenaa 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 jaanii. Tole anarraan tana waanuma takka takka waan na dhaga'amin haasa'uu barbaada. Maaliif namni yogguu rakkatee namatti haasa'uu barbaada. Barana Oromoon hin rakkatin hin jirtu jechuudha. Malli hogguu nu dhibe namuu nu Facebook irratti ba'anii dhaamsa qaban waliif dabarsaa jiranii. Mee anis waan takka takkaan dubbadha jeetiin ol bahee. Tole baga nagaan dhuftanii sunis haaluma yerooti duraan dursee ummanni Oromoo biyya hunda jechuu addunyaarra jirtan rabbi isin haa jajjabeessuun isiniin jaa balaa hammana hin ja'amne osoo walirraa hin cinne ilmaan Oromoo irratti bu'aa jira. Kunis osoo gartee arra xiqqoo taatee boru irra xiqqoo osoo hin taane irruma guddachaa irruma guddachaatti namni dhumaa jira jechuudha. Ji'a 11 guutuu ijoolleen Oromoo du'aatuma jirti jechuudha. Kanaafuu gaa Kuni maal nu godha daranuutuma nu jabeessaa deemaa jechuu qabsoodha kara tokkoonis garuu akkasuma taheellee isin hunda rabbiin isin haa jajjabeessuun isiniin jaa bilisummaan akka laafatti hin dhuftu san ni beeyna namni ganaa hedduutu dhuma namni ilmi namaa maaliif keessattuu akka nuti laallu kanaan akkaataa nuti itti sossohu jirru kanaan Kanaa olitti dhumna saniifillee if qopheessuudha qabna jechuu kiyya. If qopheessuudha qabna garuu gaddaaf if qopheessuu qofa osoo hin taane akkamitti irra aannaa dhaanis if qopheessuudha qabaa jechuudha Oromoon akka kiyyaatti naasa'u jira. Amma keessattuu guyyaa lamaa irreecha irratti ilmaan namaa akkasitti fixan gara jabeenyaan itti qophaa'aniituma akkasitti fixanii mee nuti hoo maal godhuu qabna as qofa osoo hin taane biyya keessaahis maal godhuu qabna jennee akkuma gaaritti irratti marihachuudha qabnaa jechuu maaliif ka kana caaluutu boruus dhufaa jechuu kanaafuu akka laallee garutti biyya keessa warri nama fixaa jiru ummata agaazii kana. Amma faa warra hidhataa Oromoodhaa poolisiis ta'e warra federaala keessa jirus hidhannoodhaan jechuu irraa hiikaa jiran jarri. Maaliif deeminsa isaanii waan hafan qabne ni beekan. Garuu namni tokko ka du'uuf deemu, ka deemuuf deemu, ka dhabamuuf deemu wanni takka akka isa booda haftu hin barbaadu. Fixaniituma deemuuf murteeffatanii jiran. Jarri kun beekaa ni moonaa waan kana qabbaneessinaa akkana malee uummanni kun hin adabatuu ja'anii qofaa miti kan nama fixaa jiran. Deeminsi keenyan hafuu lafumarraa fixnaa ja'anii murataniiti. Fixaa jiran wattakka if duuba hambisuu hin barbaadan jechuudha. Kanaafuu keessattuu ani wan namni hedduu waa dhaamuufii barbaadu ummata achi keessa isaaniif hojjetu kana gartee poolisii Oromiyaatii fi ummatuma hidhannoodhaan deemu kana hunda jechuudha. Osoo guututti isin harkaa hiikanii hin fixin deefanii akshina fudhachuu danda'uudha qaban. Akshinni isaan fudhatan maali? Nuti amma warri ala jirus bakka garaagaraa jirus maal jenna? Qawwee bituu qabna, qawwee akkami binna, qawwee bituu qabna kun dirqamaa jechuu jirraami. Kara tokkoon mee yaada. Qawwee tana akkami bitan? Haya, uummanni Oromoo amma tokko dhugaan dubbadhaan tokko isinis ni beeytanii isin hundinuu waan qabu ilmi Oromoodhaa meeshaa uummata Oromoo hidhachiisuudhaaf hidhachiisuuf waan qabu if duuba ni kaaya je'ee ni qorqoda ni dida je'ee yaadu yeroo ammaan tanatti qophiidha namni hundi waan qabu baasuuf garuu akkami binna eenyu hidhachiifna Maaltu taha? Waan jedhu irratti organizationiin takka hin jiru. Namni jaaramee kana barbaadee waan kanaan itti deemee ummata kana hidhachiisu hin jiru. Hayyee, ammaallaqa mee 100,000,000 qaba yoon jee, amma fakkeenyaaf yoon qabaadhe, nin kanna dhugaa. Eenyutti hin kanna? Akkami bitan? Eenyu eenyu hidhachiisa? Maaltu ta'a waan jedhu irratti nuti qophiidha. Ummanni qophii eenyu eenyu gaafachuu jirra nuti. If jaaree namni tokko waa tokko godhee organizationii wayii qawweedhaanis ta'e mala kana uumu tokko haa bahu, nuti qophiidha jenna. Eessa jira? Hin jiru. Tokkoffaa. Lammaffaa maal jenna? Biyya keessa ummatuma poolisii kanattis warreen hidhannoo harkaa qaban, even waraana Itoophiyaa keessa akkanan dhagayetti 35% ilmaan Oromooti jaan, jeneraalaa fi kaan jidduutti 35% keenya, jara keenya. Ummanni kun hundi itti dhaammachaa jirra. Ummata keessanii wajjin lola, ummata keessan gargaaraa jechaa jirraa miti. Hayyee, akkaan dhagayu jirutti fedhii ka qabu hedduudha. Akkamiin lolan? Mee eessa dhaqan? Achii hogguu walit banan ni dhuman. Xayyaarri jaraa harka jira, waan hundi harka jira, ni dhuman. Waa qophaa'uufii qaba. Even isaan saniifuu dirreen itti deemanii iddoo takka taa'anii wal qopheessanii itti as garagalan qophaa'uu qabdi. Yookaan maal ta'a? Lola gowwaa ta'a jechuudha. Gootummaa gowwaa ta'a jechuudha. Achi baatee osoo waa takka galmaan hin gahin dhumuu jechuudha. Karaa Asmaraa akka hin deemne ka dhaqe as hin deebi'u. Kamaal galchuufaan deemanii turan waraana qabatanii. San booda koroneeri tokkos deemee ture. Wal jala deemanii bar BBC'n sun galmeessaatuma ture. Jarri deeme as hin deebi'u. Warri asitti hafe sun san harkaa maal ta'uuf achi dhaqaree? Dhabamee dhumuuf takka bakka isaan jiran dhabamuuf dhaqa. Eessa dhaqa? Bakka dhaqan dhaban. Warri biyya keessaa amma nama ajjeesaa jiru ko Oromootis ajajnitti kennameetuma ajjeesa. Jarri Tigree kun yeroo irrachi ta'u guyyaa arraan tanaa je'eeti waraana isaanii itti maddabee qopheessee dhaqaa. Hogguu akkana wali qabaman dhaadannoon ka deemuuf deemtu ni beekan, waan hunda ni beekan. Sa'a akkana irratti yeroo wanti akkasii jalqabamte xayyaarri ni isaa ka'u, gubbarraa haatti gadhiisu, waraana akkanaa, guruppiin akkanaa, abaluu fi abalu maal warra dhukaasu haa ta'u, taankiin akkanaa ta nama fixxu taan taasiin dhoytu ganama gizee manaa bahan ajajamanii manaa bahan. So jarri Oromootis kakeessaa xiqqoo fala biraa falachuu deemu duruu guyyuma sanuurraa kan qawwee hidhatee achi dhaabbatu hundinuu agaaziin san hundi tajaraati. Keenya uleen deema achumattuu guyyuma sanuu dheengaddumaa hojjechuu. So maal godha kun? Ajajni itti kennameemi. Oromoo kunis dha'uu qaba jechuu. Gizee ka ajajaan isaa ka Tigree kun mataa hojeen ni dhawa, aayyoo jee isa dhawa. Isaanis akka ummanni Oromoo onnatu barbaadan. Warrummaan achi jiru ka hidhate keenya bakki itti haa qophaa'u. Bakki itti dhaqanii irraa as oolan bosonni garii garii haa qophaa'u. Warri biyya keessaatiis warra as jiru kana abdattanii, isaan qofa abdattanii hin taa'ina. Gootota isin lafa san isintu sirritti beeka. Nama meeqa kana dirree waraanaatirraa biyyatti galee taa'u jira? Lolchiisaa meeqaatu achi jira? Tooftaa waraanaa ka beeku meeqaatu achi jira? Ibin ka sodaatee, Tigruma kana sodaatee achi keessa taa'u, hidhataa Wayyaaneedha ka Oromoo ta'e. Tooftaa adda addaa barbaadaa, namaa wajjin haasawa, akka waa qopheessan godha. Maa ustanii teessan? Keessattuu warri Tigree tanaaf hojjetu, Wayyaanee tanaaf hojjetu jechuu, hidhataa tahee akka taatan akka taatan dhugaa. Maaliif dhugumatti yoo Oromoo taatan eessa seentan? Mee jala muraa beekaa, bilisummaan uummata Oromoodhaa hin haftu. Hin haftu abadan. As geessee moo hin haftu. Gaafa san immoo akkam taatan? Eessa dheeyxan? Ilmi namaa hundi takka takkatti isin beeka. Oromoon isin beeyti. Hundi isin beeyti. Poolisii gandaa ni beeyti. Anta as jirtu poolisii ganda kiyyaan hin beekaan. Poolisii ilaa Mi'eessoo, Asaboot, Ciroon, Baddeessaan, Galamsoon jechuu. Anta as jirtu nin beeka. Nun beekan jettanii nama keessa badu baadiyyaa feete seentanii hin jiraattan. Arraan tana dirqama keessan bahuudha qabdan jechuudha. Yoo isaan dha'uu sodaattan meeshaa fudhaa badaati iddoo takka ta'a namatti kannaa. Yoo sodaattan yoo lubbuu teessanillee baasuu sodaattan tokko san lammaffaa amma maaliin dhagee wanni harkaa jirru erga amma ijoollee fixan booda waan hedduu barbadeessaa jiranii qabeenya hedduu barbadaa'aa jira waajjiraalee hedduu gubataa jira waan gaariidha. Garuu xiyyeeffannaa guddaa takka silaa waan takka irra goone akka yaada kiyyaatti waan hin beeku hin qabu garuu akka yaada saniif asirra teenya yaada walii dabarsachuudha. Maali suni wanni dhuunfatamuu qabu biyya takka amma biyyoota bar keessaa ari'anii dhuunfatan faatu jira miti magaalaa san sirritti jechuu. Poolisiis keessaa ariitanii sa'aa lamaaf yoo magaalitti san dhuunfattan sa'aa sadiif sa'aa sadeen sanitti fayyadamuu danda'u. Akkami fayyadaman? Maal jaaniin bakka meeshaa waraanaa teessu san cabsu waan biraa barbadeessuutti deebina. Bakka san cabsu gimjaa beetii jaaniin immoo bakka kuusaa qawwee fi xiyyitiin teessu weerhaawusii jechuudha. Biyya hunda keessa tokko tokko jira. Keessattuu godinaaleen hundi aanaa jiraami aanaa maarree aanaa maarree kana jala deebitee ammaas waradaa jiraami zoonii jiraami zooniilee hunda keessa bakka qawwee fi meeshaan qawwee teessu tokko jira weerhaawusiin waradaa jaaniin san keessaas tokko jira fakkeenyaaf ciro keessa jechuu aanaa meesoo aanaa maarree jaanii waradaan ciro na fakkaatti hin beeku achi keessa achi mana qawwee fi meeshaa achirraa fuudhanii kahiran jechuu poolisittis waraana isaanittis kahiran hundi magaazina tokko tokko qaba bakka san iyyaafadhaati naannoo sanitti hiriira bahaati magaalaa san hogguu dhuunfattan san cabsa. Nama waan daddee fuudhee haa fiigu qawwee fi xiyyitiin achii baate maal taati? Namarra hiramti. Qabuullee hin danda'an qabaniis takka qaban malee hogguma san fuutanii bakka takka hin kaayina walirra hiruu ilmoo xiqqottis kanna. You give them. Magaalaa dhuunfattan sa'aa laman taatu shanan taatu sanis saniif fayyadama bakka meeshaan jirtu sarree baa kana booda. Qawwee alaa namaa nuu bitaa fi qawwee dhufanii nu irra hiranii san hin eegina. Dhugaan isinii hima. Maaliif namni Oromoo guute ha maallaqa kan ha bitee bakka mijjeessuu fi eessaa bitanii tolchu hin jiru. Isinii galee amma waan Johaar godhu hedduu galateeffannaa waan kana oofee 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 asiin gahee jira jaalattanii jibbitanuu. Jalqaba guyyaa jalqaba irraa Oromoo first jee lafaa ka'ee ilma namaa kaasee jira. Oromummaan dura jechuu Oromummaan dursa jechuudhaan joollee hunda keessatti waan kana uumee jira jechuu mucaan kun. Eegas boodallee waan danda'u godhaatuma jira jechuu. Ammoo akkana deemaa akkasii qawwee bitaa akkas godhaa maal godhaa mana qawwee cabsaa jechuu hin danda'u asirra taa'ee inni. Maaliif hin danda'u? Aan amma yoo dhufanii na hidhan. Ana hidhanii maaliif bu'aan ani buusu hin jiru. Na hidhanii an nama Oromoo tokko ummata kiyyaa dhumaa jira. Akka anuu dhaqeetiin hataan jaa ammaa amata lama nan keenya riskii sannin fudhadha. Inni garuu riskii san akka fudhatus hin feenu ajaja akkasitti publicly bahee akka isinii himu hin barbaannu. Waan tokko tokko ifii murteeffachuu qabna ifii dhaqaatii cabsaati fuudha. Gaafa immoo beektoonni keenya irratti walii galee tokkos tahanii haala bakkaas qopheessanii bakki dhaqee namni itti walitti qabamee leenji'ee warri biyyaatis bakka irraa diina taa'ee dhohu tokko yoo ka mijaa'u taate Asmaraan dhaquwan Eertiraan dhayinu bakka biraa fedhu Sudaaniin haa tolchan fedhan karaa Somaaleetiin haa tolchan bakka fedheen haa fedhu Yemeniin haa tolchani bakki takka gaafa qophooyte namni dura dhaqu ana kana am as viidiyoon kun seef ta'ee ta'a qabadhaa ta'a namni dura dhaqu ana maaliif biyyatti namni dhumaa jira wanni as teenyee hiriiruma bahaa ooluufi feesbuukumarra iyyuufi kanaa sani jechuun faayidaa takka hin qabdu isaan du'u jiran nutis du'uu qabnaa jechuu gaafa biitti bilisoomte dhiiga ilma namaatiin wanni dheeynee achi Mana jajjaarrannee makiinaa qabannee bashannannuuf hin jiru. Wajji dhaynee du'uudha qabna. Amma sani amma excuse jiru maali? Asii kaanee Finfinnee yoo dhayne, hiriira ta'u iddoo ta'u, Arsii keessattis maal, Harargee keessa, Wallagga keessa, Jimma keessa hiriira ta'u tokko irra dhayneetuma dabalamneetuma osoo hiriira baanuu achitti dhumuudha jechuudha. Garuu ajjeesnee du'uudhaaf qophaa'u jira. An ajjeesee du'uudhaaf qophaa'eetiin jira. Bakkuma irraa itti teenyeetuma gabbaanu san nuuf qopheessaatii na laala, warra biyya ala jiruuf fakkeenyan ta'a. Ready to go. Sani. Amma immoo haga as jirru namuu akka biyya isaatti wal taatanii, akka biyya keessanii wal taatanii, nama naannoo keessanii madaawaa jiru, nama dhukkubsachaa jiru, nama maallaqa hin qabne, nama dawaa hin qabne bilbilaa. Maaliif tun mana nama hundaa seentee jirti, ganda hunda seentee jirti, biyya hunda seentee jirti. Akka biyyaatti jechuudha. Amma karaa gabaabaan maali, asitti akka namni wal beekutti nama gargaaruu danda'uudha qabnaa jechuudha. Hundinuu warri gurguddaa, warri waa beeku maal, haga hojii isaanii hojjetanitti, namni garuu isaanuma kanaan akkana ta'a tokko taane maarreen taanee miti. Hojii qaba namuu, hojii mataa keessanii hojjechuu dandeessan. Ijoolleen Shaashamannee nama Shaashamannetti dhumu gargaaruuf biyya kanatti wal jaara. Maaliif akka wal beekanii maallaqni akka namni amanuun waan deemuuf jecha beekadhaa, kun. Nama san ni beekta, ijoollee biyya teetiiti. Walitti qabdanii hospitaala akkanaa jiran nama achii qopheessaati erga. Ijoolleen Jimmaatis akkasumatti wal jaaraati. Maallaqa walitti qabaa, karaa amantaniin erga. Haakima hospitaala Jimmaa keessa nama jiru ka dhukkubsate wal dhaanamuu danda'uudha qaba. Akka ummataatti hojii keenya bahuudha qabna nulleen. Isinii galee yaadanaan qabuudha. Kanaafuu warri biyya keessa jirtan, warri mootummaaf hojjettan, fala tokko faladhaati. Umrii teessan guutuu achin teessan xiqqoo isinii hafe. Gargaaraa ijoollee. Waraanni Tigreef hojjetaa jiru, ijoolleen Oromoo ta hidhatte yoo waan biraa dhabde. Namni itti bilbilaa jirtan natti hin bilbilina, sirratti Feesbuukiinis ta'e WhatsAppiin maal, telefoona kiyyattiin fayyadamaa jira waan ta'eef natti hin bilbilina. Agartanii, warri achi keessa hidhannoo qabdan ka'arra sodaattaniituma uummata kana jala deemtanii nama dhawaa jirtan. Sababiin keessan tokko tokko nuuf gala. Bakka dheeyxan hin qabdan, bakka irraa garagaltanii isaan kana dhooytan hin qabdan haa jennu. Iccitiilee bakka meeshaan jirtu, bakka namni cabsee irraa zarafuu danda'u himaa ijoolletti. Biyya hunda keessa, godina hunda keessa ni jirti meeshaan, magaazanni meeshaa namoonni beeytan waliif hima. Hogguu wanni takka taate sa'aa hanga isinirraa hafuura baafatanii nama biyyaa baastan karaa cuftanii, haga isaan dhufanii mana san cabsaa, fuudhaa, walirra hiraa, qawwee hidhadha. Akkas ta'uu qaba. Keessattuu yeroo takka takka maaliin yaadanii beeytanii, amma guyyaa dheengaddaa Irreecha irratti nama 2 miliyoona ol waraanni san akkasin marsee jira. Fuula duraan namni keenya ni dhiibaa jechuun uummanni isaan kana dhiiban. Tooftaa takka takka fayyadamaa akka kiyyaatti. Dhiibaa irra garagalaa, if iddu qabaa, if iddutti ilaal. Kuni amma leader silaa qabaanne bakkuma sanittuu jechuu, bakka amma yoo hogguu wanni akkasii taatu asiin karaa kanaan hogguu dhufan, amma isaan eessa dhaabbatanii, common sense ni beeyta, dura dhaabbatan. Ummanni waalii godhu kunis osoo hin beekamnetti kaan asiin dhaabbatee, kaan achiin dhaabbatee, asiin siqaa, achiin siqaa, akkana godhaa namni jiru ifuma keessaa bar jaarrachuun numa danda'amaa bar. Hogguu isaan akkasii isin dhiiban san namni dillisan haala kanaan garagalee ummata sana if dura if irra deddeemtanii miilaan ni du'an. Maaliif seetan? Du'uun keenya hin oolle gaa, numa duutanii bar, du'u jirtanii. Gizee akkasii qawwee takka dhawan, gizee qawwee dhawan akkasitti fiigurra isaanumatti achi fiigu irra deemanii isaanis ajjeesuu qabnaa jechuudha. Maa gamas ceetan? Du'uu wayoolaa dha'u jiran, karaa kanaa dha'amti waraana lafa jiru san irratti fiiganiituma irra deddeemanii mee nam takka dirree san irra du'uu dhabuun nama sheeneessa. Uummata agaaziidhaa san dhugaan isiniin ja'a. Riskii akkasii fudhatanii ajjeesanii du'uunis ni jirti jechuudha. Hogguu san qawwee isaanirraa buute fudhatanii fiiguu ni danda'u. Bakka eega wanni kanaa eegalamte akkas godhuudha qabnaa jechuudha. Kanaafuu dhaamsiniin ani qabu kana gaafiilee asirraa nama gaafatan dubbisuun nama ulfaataa nis haga ammaa gaafiinis takka hin jirtu galatoomaa yaada ibsachuutti jirra. Fi guyyaa 2 guutuu jechuudha guyyaa erga wanni balaan tun geesse hin dubbannes waan hin dubbadhus ni wallaale imimaan malee wahumaan jo'uu wallaalee hogguu waa sheer godhullee usee sheer godhuu malee koomentii irratti barreessuu afaanii fi miilaa fi harkaatu na hidhame dhugaan isinii hima. Boo'icha fixadheetiin arraan tanaas bahee jechuudha. Kanaafuu nuti booyuun nuuf ga'a. Haga yoomii boonya? Ilaa yoomii boonya miin ayima. Hireen Oromootu nama gaddisiifti dhugaa rabbi. Dhiiguma ta'e dhiiguma keenyaan namni biraatillee seenaa galmeeffachaa jira dhiiga ilmaan Oromootiin jechuudha. Haduu jiru ijoollee Oromooti. Nagaatti. Ka dhaqe as hin deebi'u. Kamaal galchuufaan deemanii turan waraana qabatanii. San booda koroneeri tokkos deemee ture. Wal jala deemanii bar BBC'n sun galmeessaatuma ture. Jarri deeme as hin deebi'u. Warri asitti hafe sun san harkaa. Maal ta'uuf achi dhaqaree dhabamee dhumuuf takka bakka isaan jiran dhabamuuf dhaqa eessa dhaqa bakka dhaqan dhaban. Warri biyya keessaa amma nama ajjeesaa jiru ko Oromootis ajajni itti kennameetuma ajjeesa. Jarri Tigree kun yeroo irrachi ta'u guyyaa arraan tanaa je'eeti waraana isaanii itti maddabee qopheessee dhaqaa hogguu akkana wali qabaman dhaadannoon ka deemuuf deemtu ni beekan waan hunda ni beekan. Sa'a akkana irratti yeroo wanti akkasii jalqabamte xayyaarri ni isaa ka'u gubbarraa haatti gadhiisu waraana akkanaa guruppiin akkanaa abaluu fi abalu maal warra dhukaasu haa ta'u taankiin akkanaa ta nama fixxu taan taasiin dhoytu ganama gizee manaa bahan ajajamanii manaa bahan. So jarri Oromootis ka keessaa xiqqoo fala biraa falachuu deemu duruu guyyuma sanuurraayi kan ka qawwee hidhatee achi dhaabbatu hundinuu agaaziin san hundi tajaraati. Keenya uleen deema achumattuu guyyuma sanuu dheengaddumaa hojjechuu. So maal godha kun ajajni itti kennameemi Oromoo kunis dha'uu qaba jechuu gizee ka ajajaan isaa ka Tigree kun mataa hojeen ni dhawa aayyoo jee isa dhawa. Isaanis akka ummanni Oromoo onnatu barbaadan. Warrummaan achi jiru ka hidhate keenya bakki itti haa qophaa'u. Bakki itti dhaqanii irraa as oolan bosonni gari garii haa qophaa'u warri biyya keessaatiis. Warra as jiru kana abdattanii isaan qofa abdattanii hin taa'ina. Gootota isin lafa san isintu sirritti beeka. Nama meeqa kana dirree waraanaatirraa biyyatti galee taa'u jira. Lolchiisaa meeqaatu achi jira? Tooftaa waraanaa ka beeku meeqaatu achi jira? Ibin ka sodaatee Tigruma kana sodaatee achi keessa taa'u hidhataa wayyaaneedha ka Oromoo ta'e. Tooftaa adda addaa barbaadaa namaa wajjin haasawa akka waa qopheessan godha. Maa ustanii teessan keessattuu warri Tigree tanaaf hojjetu wayyaanee tanaaf hojjetu jechuu hidhataa tahee akka taatan akka taatan dhugaa maaliif dhugumatti yoo Oromoo taatan eessa seentan mee jala muraa beekaa bilisummaan ummata Oromoodhaa hin haftu. Hin haftu abadan. As geessee moo hin haftu. Gaafa san immoo akkam taatan? Eessa dheeyxan? Ilmi namaa hundi takka takkatti isin beeka. Oromoon isin beeyti. Hundi isin beeyti. Poolisii gandaa ni beeyti. Anta as jirtu poolisii ganda kiyyaan hin beekaan. Poolisii ilaa mi'eessoo, Asaboot, Ciroon, Baddeessaan, Galamsoon jechuu. Anta as jirtu nin beeka. Nun beekan jettanii nama keessa badu baadiyyaa feete seentanii hin jiraattan. Arraan tana dirqama keessan bahuudha qabdan jechuu. Yoo isaan dha'uu sodaattan meeshaa fudhaa badaati iddoo takka ta'a namatti kannaa. Yoo sodaattan yoo lubbuu teessanillee baasuu sodaattan tokko san lammaffaa amma maaliin dhagee wanni harkaa jirru erga amma ijoollee fixan booda waan hedduu barbadeessaa jiranii qabeenya hedduu barbadaa'aa jira waajjiraalee hedduu gubataa jira waan gaariidha. Garuu xiyyeeffannaa guddaa takka ana kana am as viidiyoon kun seef ta'ee ta'a qabadhaa ta'a. Namni dura dhaqu ana maaliif biyyatti namni dhumaa jira wanni as teenyee hiriiruma bahaa ooluufi feesbuukumarra iyyuufi kanaa sani jechuun faayidaa takka hin qabdu isaan du'u jiran nutis du'uu qabnaa jechuudha. Gaafa biitti bilisoomte dhiiga ilma namaatiin wanni dheeynee achi mana jajjaarrannee makiinaa qabannee bashannannuuf hin jiru. Wajji dheeynee du'uudha qabna. Amma sani amma excuseiin jiru maali? Asii kaanee Finfinnee yoo dheeyne hiriira ta'u iddoo ta'u Arsii keessattis maal Harargee keessa Wallagga keessa Jimma keessa hiriira ta'u tokkorra dheeyneetuma dabalamneetuma osoo hiriira baanuu achitti dhumuudha jechuudha. Garuu ajjeesnee du'uudhaaf qophaa'u jira. An ajjeesee du'uudhaaf qophaa'eetiin jira. Bakkuma irraa itti teenyeetuma gabbaanu san nuuf qopheessaatii na laala warra biyya ala jiruuf fakkeenyan ta'a. Ready to go. Sani. Amma immoo haga as jirru namuu akka biyya isaatti wal taatanii akka biyya keessanii wal taatanii nama naannoo keessanii madaawaa jiru. Nama dhukkubsachaa jiru, nama maallaqa hin qabne, nama dawaa hin qabne bilbilaa maaliif tun mana nama hundaa seentee jirti, ganda hunda seentee jirti, biyya hunda seentee jirti. Akka biyyaatti jechuudha. Amma karaa gabaabaan maali asitti akka namni wal beekutti nama gargaaruu danda'uudha qabnaa jechuudha. Hundinuu Warri gurguddaa warri waa beeku maal haga hojii isaanii hojjetanitti namni garuu isaanuma kanaan akkana ta'a tokko taane maarreen taanee miti. Hojii qaba namuu hojii mataa keessanii hojjechuu dandeessan. Ijoolleen shaashamannee nama shaashamannetti dhumu gargaaruuf biyya kanatti wal jaara. Maaliif akka wal beekaniin maallaqni akka namni amanuun waan deemuuf jecha beekadhaa kun. Nama san ni beekta ijoollee biyya teetiiti. Walitti qabdanii hospitaala akkanaa jiran nama achii qopheessaati erga. Ijoolleen jimmaatis akkasumatti wal jaaraati maallaqa walitti qabaa karaa amantaniin erga haakima hospitaala jimmaa keessa nama jiru ka dhukkubsate waldhaanamuu danda'uudha qaba. Akka ummataatti hojii keenya bahuudha qabna nulleen. Isinii galee yaadanan qabuudha. Kanaafuu warri biyya keessa jirtan warri mootummaaf hojjettan fala tokko faladhaati umrii teessan guutuu achin teessan xiqqoo isinii hafe gargaaraa ijoollee Waraanni Tigreef hojjetaa jiru ijoolleen Oromoo ta hidhatte yoo waan biraa dhabde. Namni itti bilbilaa jirtan natti hin bilbilina sirratti feesbuukiinis ta'e waatsaappiin maal telefoona kiyyattiin fayyadamaa jira waan ta'eef natti hin bilbilina. Agartanii warri achi keessa hidhannoo qabdan ka'arra sodaattaniituma uummata kana jala deemtanii nama dhawaa jirtan. Sababiin keessan tokko tokko nuuf gala. Bakka dheeyxan hin qabdan bakka irraa garagaltanii isaan kana dhooytan hin qabdan haa jennu. Iccitiilee bakka meeshaan jirtu bakka namni cabsee irraa zarafuu danda'u himaa ijoolletti. Biyya hunda keessa godina hunda keessa ni jirti meeshaan magaazanni meeshaan namoonni beeytan waliif hima. Hogguu wanni takka taate. Sa'aa hanga isinirraa hafuura baafatanii nama biyyaa baastan karaa cuftanii haga isaa irratti marihachuudha qabnaa jechuu. Maaliif ka kana caaluutu boruus dhufaa jechuu. Kanaafuu akka laallee garutti biyya keessa warri nama fixaa jiru ummata Agaazii kana. Amma faa warra hidhata Oromoodhaa poolisiis ta'e warra federaala keessa jirus hidhannoodhaan jechuu irraa hiikaa jiran jarri. Maaliif deeminsa isaanii waan hafan qabne ni beekan. Garuu namni tokko ka du'uuf deemu, ka deemuuf deemu, ka dhabamuuf deemu wanni takka akka isa booda haftu hin barbaadu. Fixaniituma deemuuf murteeffatanii jiran. Jarri kun beekaa ni moonaa waan kana qabbaneessinaa akkana malee uummanni kun hin adabatuu ja'anii qofaa miti kan nama fixaa jiran. Deeminsi keenyan hafuu lafumarraa fixnaa ja'anii murataniiti. Fixaa jiran jedhu takka if duuba hambisuu hin barbaadan jechuudha. Kanaafuu keessattuu ani wan namni hedduu waa dhaamuufii barbaadu ummata achi keessa isaaniif hojjetu kana gartee poolisii Oromiyaatii fi ummatuma hidhannoodhaan deemu kana hunda jechuudha. Osoo guututti isin harkaa hiikanii hin fixin deefanii action fudhachuu danda'uudha qaban. Actionni isaan fudhatan maali? Nuti amma warri ala jirus bakka garaagaraa jirus maal jenna? Qawwee bituu qabna, qawwee akkamii binna, qawwee bituu qabna kun dirqamaa jechuu jirraami. Kara tokkoon mee yaada. Qawwee tana akkamii bitan? Haya, uummanni Oromoo amma tokko dhugaan dubbadhaan tokko isinis ni beeytanii, isin hundinuu waan qabu ilmi Oromoodhaa meeshaa uummata Oromoo hidhachiisuudhaaf hidhachiisuuf waan qabu if duuba ni kaaya je'ee ni qorqoda ni dida je'ee yaadu. Yeroo ammaan tanatti qophiidha namni hundi waan qabu baasuuf. Garuu akkami binna, eenyu hidhachiifna, maaltu taha waan je'u irratti organizationiin takka hin jiru. Namni jaaramee kana barbaadee waan kanaan itti deemee ummata kana hidhachiisu hin jiru. Hayyee, maallaqa mee 100,000,000 qaba yoon jee, amma fakkeenyaaf yoon qabaadhe, nin kanna dhugaa. Eenyutti hin kanna, akkami bitan, eenyu eenyu hidhachiisa, maaltu ta'a waan jedhu irratti nuti qophiidha, ummanni qophii. Eenyu eenyu gaafachuu jirra nuti? If jaaree namni tokko waa tokko godhee organizationii wayii ka qawweedhaanis ta'e mala kana uumu tokko haa bahu, nuti qophiidha jenna. Eessa jira? Hin jiru. Tokkoffaa. Lammaffaa maal jenna? Biyya keessa ummatuma poolisii kanattis warreen hidhannoo harkaa qaban, even waraana Itoophiyaa keessa akkanan dhagayetti 35% ilmaan Oromooti jaan, jeneraalaa fi kaan jidduutti 35% keenya, jara keenya. Ummanni kun hundi itti dhaammachaa jirra, ummata keessanii wajjin lola, ummata keessan gargaaraa jechaa jirraa miti. Hayyee, akkaan dhagayuu jirutti fedhii ka qabu hedduudha. Akkamiin lolan? Mee eessa dhaqan? Achii hogguu wali banan ni dhuman. Xayyaarri jaraa harka jira, waan hundi harka jira, ni dhuman. Waa qophaa'uufii qaba. Even isaan saniifuu dirreen itti deemanii iddoo takka taa'anii wal qopheessanii itti as garagalan qophaa'uu qabdi. Yookaan maal ta'a? Lola gowwaa ta'a jechuudha. Gootummaa gowwaa ta'a jechuudha. Achi baatee osoo waa takka galmaan hin gahin dhumuu jechuudha. Karaa Asmaraa akka hin deemne namni ni jira asirraa. Ani yeroo duraati live akkatti bahuun, so asirratti nama 10 jira jaa. Akkam ooltan? Fayyaa jajjabaattanii, ijoollee Oromoo? Baga nagaan dhuftanii. Maal jaan hogguu live ba'an? Seenaa, seenaa, seenaa jaanii. Tole, anarraan tana waanuma takka takka waan na dhaga'amin haasa'uu barbaada. Maaliif, namni hogguu rakkatee namatti haasa'uu barbaada. Barana Oromoon hin rakkatin hin jirtu jechuudha. Malli hogguu nu dhibee namuu nu Facebook irratti ba'anii dhaamsa qaban waliif dabarsaa jiranii. Mee anis waan takka takkaan dubbadha jeetiin ol bahee. Tole, baga nagaan dhuftanii. Sunis haaluma yerooti. Duraan dursee ummanni Oromoo biyya hunda jechuu addunyaarra jirtan, Rabbi isin haa jajjabeessuun isiniin jaa. Balaa hammana hin ja'amne osoo walirraa hin cinne ilmaan Oromoo irratti bu'aa jira. Kunis osoo gartee arra xiqqoo taatee boru irra xiqqoo osoo hin taane irruma guddachaa irruma guddachaatti namni dhumaa jira jechuudha. Ji'a 11 guutuu ijoolleen Oromoo du'aatuma jirti jechuudha. Kanaafuu gaa kuni maal nu godha? Daranuutuma nu jabeessaa deemaa jechuu qabsoodha kara tokkoonis. Garuu akkasuma taheellee isin hunda Rabbiin isin haa jajjabeessuun isiniin jaa. Bilisummaan akka laafatti hin dhuftu, sanni beeyna. Namni ganaa hedduutu dhuma. Namni ilmi namaa maaliif keessattuu akka nuti laallu kanaan, akkaataa nuti itti sossohu jirru kanaan, kanaa olitti dhumna. Saniifillee if qopheessuudha qabna jechuu kiyya. If qopheessuudha qabna, garuu gaddaaf if qopheessuu qofa osoo hin taane akkamitti irra aannaa dhaanis if qopheessuudha qabaa jechuudha. Oromoon akka kiyyaatti naasa'u jira. Amma keessattuu guyyaa 2 Irreecha irratti ilmaan namaa akkasitti fixan, gara jabeenyaan itti qophaa'aniituma akkasitti fixanii, mee nuti hoo maal godhuu qabna? As qofa osoo hin taane biyya keessaahis maal godhuu qabna jennee akkuma gaariitti silaa waan takka irra goone. Akka yaada kiyyaatti, waan hin beeku hin qabu, garuu akka yaada saniif asirra teenya yaada walii dabarsachuudha. Maali suni? Wanni dhuunfatamuu qabu biyya takka amma biyyoota bar keessaa ari'anii dhuunfatan faatu jira miti? Magaalaa san sirritti jechuu poolisiis keessaa ariitanii sa'aa 2f yoo magaalitti san dhuunfattan, sa'aa 3f, sa'aa sadeen sanitti fayyadamuu danda'u. Akkami fayyadaman? Maal jaaniin, bakka meeshaa waraanaa teessu san cabsu, waan biraa barbadeessuutti deebina. Bakka san cabsu, gimjaa beetii jaaniin immoo bakka kuusaa qawwee fi xiyyitiin teessu, warehouse jechuudha. Biyya hunda keessa tokko tokko jira. Keessattuu godinaaleen hundi aanaa jiraami, aanaa maarree, aanaa maarree kana jala deebitee ammaas waradaa jiraami, zoonii jiraami. Zooniilee hunda keessa bakka qawwee fi meeshaan qawwee teessu tokko jira. Warehouseiin waradaa jaaniin san keessaas tokko jira. Fakkeenyaaf Ciro keessa jechuu, aanaa Meesoo, aanaa maarree jaanii, waradaan Ciro na fakkaatti, hin beeku, achi keessa achi mana qawwee fi meeshaa achirraa fuudhanii kahiran jechuu, poolisittis waraana isaanittis kahiran hundi magaazina tokko tokko qaba. Bakka san iyyaafadhaati, naannoo sanitti hiriira bahaati, magaalaa san hogguu dhuunfattan san cabsaa. Nama waan daddee fuudhee haa fiigu. Qawwee fi xiyyitiin achii baate maal taati? Namarra hiramti. Qabuullee hin danda'an. Qabaniis takka qaban malee hogguma san fuutanii bakka takka hin kaayina. Walirra hiruu, ilmoo xiqqottis kanna. You give them. Magaalaa dhuunfattan sa'aa laman taatu, shanan taatu sanis saniif fayyadama. Bakka meeshaan jirtu sarree baa kana booda. Qawwee alaa namaa nuu bitaa fi qawwee dhufanii nu irra hiranii san hin eegina. Dhugaan isinii hima. Maaliif, namni Oromoo guute ka maallaqa kan ka bitee bakka mijjeessuu fi eessaa bitanii tolchu hin jiru. Isinii galee? Amma waan Jawaar godhu hedduu galateeffannaa. Waan kana oofee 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 asiin gahee jira, jaalattanii jibbitanuu. Jalqaba guyyaa jalqaba irraa Oromoo first jee lafaa ka'ee ilma namaa kaasee jira. Oromummaan dura jechuu, Oromummaan dursa jechuudhaan joollee hunda keessatti waan kana uumee jira jechuu mucaan kun. Eegas boodallee waan danda'u godhaatuma jira jechuu. Ammoo akkana deemaa, akkasii qawwee bitaa, akkas godhaa, maal godhaa, mana qawwee cabsaa jechuu hin danda'u asirra taa'ee inni. Maaliif hin danda'u? Aan amma yoo dhufanii na hidhan, ana hidhanii maaliif bu'aan ani buusu hin jiru. Na hidhanii, an nama Oromoo tokko, ummata kiyyaa dhumaa jira. Akka anuu dhaqeetiin hataan jaa maamata 2 nan keenya risk sannin fudhadha. Inni garuu risk san akka fudhatus hin feenu, ajaja akkasitti publicly bahee akka isinii himu hin barbaannu. Waan tokko tokko ifii murteeffachuu qabna, ifii dhaqaatii cabsaati fuudha. Gaafa immoo beeytoonni keenya irratti walii galee tokkos tahanii haala bakkaas qopheessanii, bakki dhaqee namni itti walitti qabamee leenji'ee, warri biyyaatis bakka irraa diina taa'ee dhohu tokko yoo ka mijaa'u taate, Asmaraan dhaquwan, Eertiraan dhayinu, bakka biraa fedhu Sudaaniin haa tolchan, fedhan karaa Somaaleetiin haa tolchan, bakka fedheen haa fedhu Yemeniin haa tolchani, bakki takka gaafa qophooyte namni dura dhaqu.